rakkoo isaa himachuun jaalatu bikeetti sanitti saayiba keetii akkuma obboleessa keetiiti itti milaan rakkoo isaa akka himatuuf namni keenya maa hin beektaa ka dhukkubsate osoo taa'u ka fayyaa qabu yoo dura fiffiigee himate waan isarraa waan inni argaturraa waa argatu takkatti nu filatan abbaan rakkatu yoo rakkoo isaa himate namni illee gargaaruu danda'a si galee maaliif namni laa dooktarri gaafa namni tokko yaaliidhaaf mana yaalaa deemu doktara kasiitu doktaratti himate eessa akkasi dhukkubu asna dhukkuba itti yoo haali inni dhaabbatee doktaratti as bira dhukkubee itti irraan dhaga'u bara ati dhukkubsate eessa si dhagaamaa siin ja'a doktarri akkasi kanumaafuu mucaan ifii dhukkubsate waan ta'eef ati irraa dubbachaa jira inni haa dubbatatu sirritti itti himi sodaa dhiisuu qabalaan sodaatee yoo waa dubbate xiqqashuma dubbate uummannis akkuma inni dubbate san gargaaran jechuudha. San booda immoo deebisee namni isan gargaaru hin jiru jechuudha gargaarame jedhama. Rakkoo isaa gaafa nam tokko gargaarsatti seenee rakkoo isaa san gad seenee himatu qaba akka namni akka ganallee jechuun fayyutti gargaaramuu qaba mucaan si galee xiqqashuma dubbate ammas booda dhukkubsisanitti deebuu danda'a rakkatuu danda'a. Oromoon immoo mucaa kana kalee gargaarree ja'an. Si galee miti akkasii. Itti dabala. Laal dhuguma jette laal dhuga wallaa ani baay'ee wanti lafarratti nama mudatu tokko maali beektu osoon viidiyoo nama hin waraabin maaliin jedhaan beekta namni keenya yookaan Oromoon yoo ati himattedha kan si gargaaru yoo ati baaftee mul'ifatte tarii gubaa keessa jirtu miidhama keessa jirtu rakkoo keessa jirtu situ beeka rabbii gaditti garuu inni fuullee taa'ee viidiyoodhaan ilaalu si hubachuu dhiisuu danda'a. Waan ati muudii qabattu faa fakkaachuu danda'a. So sin gargaaru jennee himni nama amansiisnetti kan viidiyoo faa yeroo baay'ee waraabnu. Laal namni Habashaan yookaan sabaaf sablammiin kan biroo waanuma xiqqaa arbeessanii guddaa godhanii bo'anii lafa ciranii gangalatanii himatu namni miidiyaadhaan yeroo argu kallattiidhumaan gargaara. Yoo namni tokko dhukkubsatee miilli irraa muramee harki irraa muramee yaa dhukkubaan miillatu na cite yaa Oromoo jedhee callise hin gargaaru namni. Innoo dhibeen isaatti hin cimne yoo innoo amma kana baay'ee rakkanne yoo inni yoo hin koora siin jedha malee siin gargaaru kanaaf innummaan afaan isaatiin haa himatu sirriitti haa dubbatu sana booda waan hafe immoo nuti qajeelchinee fi uummatatti himnee fi akka inni gargaaramu hin goonaa yaada jedhuun qaba. Makii kiyya obboleettii kiyya qaalii naa ulfaadhu kabajamii baay'een si jaalladha. Galgala laayivii irratti wal agarree in taphannaa siin jedha. Baay'een si kabaja galata. Tole. Hedduu si kabajaa illee wallaahi hojiilee wallahi hedduu galatoomii namni Wanma live seeni bakka nooli live seenanii sifa follow sifa godhu. Okay, nan seena ibsa amma jette irratti wani ani gama kootiin gochuu danda'u jiraate naa barreessi bilbila koos qabda waliin haasofne namni nuti haasofsiisnu yoo jiraate haasofsiisna waan dandeenyu hin goona siin jechuu barbaadetti an qophaa'aadha rakkoon qabu. Bakka ibsaa dubbisiin abdii tolee. Dhageessa. Okay, abdii jechee jira ko barreeffamaani. Bakka abdii akka saagoonu mucaa kana xiqqishoo. Maki galatoomi dhugaa na seensistee namni akka na follow na tolchu gootee gara laayivii irratti tola garra hin taphanna. Gala kootu naminis waan jiru amma namni kun okkoo sagal seenee jira mee follow godhaa fi hundi keessan warri dhibbi torban asjetan follow dabalamaa fi waan nuti qabnudha. Nama miskiina bira dhaabbatudha hin beektanii nama yoo yaamtanillee isin jala awwaatudha saa hundattu feemasoota hedduu keessaa dhugaa rabbi abdii yoo barreessaniif nama jala awwaatudha dafee jechuudha. Kanaaf follow niti xiqqaataa jirudha. Hi abdii akkam jirta? Galatoon laki. Qabdaa mangistii. Wanta keessan follow godhaafi. Waan qabatamaa fiddan namni sin gargaara nus booda ittiin gaabbinu itti gammadaa goona waan qabatamaa maatiin maal keessa jira mucaa maaltu barbaachisaa akkamiin gargaaruu dandeenya waan jedhu waan qabatamaa fiddan Oromoon miskiinaa hin gargaara Oromayyuu gargaaraa turre waan ta'eef homaa hin rakkisu waan qabatamaa dhufnaan hangama kootiin qophiidhan maakiin hin beekti wal geenye haasofnee yoo baay'ate sa'aatii lamarra teenye waan isaan barbaadan nuti yoo wal geenye
nama shanjaa yoo taane as laayivii kana irratti dhufnee ol geenye waan barbaachisaa ta'u goonee mimmaan isaanii akkuu dandeenya garuu ummanni immoo bor namoota akka namni gargaaramu dhufanii nu gaafatan osoo hin taane nu warra gargaarsisedha kan inni gaaffii gaafatu akkuma makiinsi jette kanaaf waan qabatamaa